لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. Kana birallee dabree, fadlul mashi ilayha, sadarkaa masgidatti deemuun qabdu nuu ibse nabiin keenya, nagayaa rahman isirratti haa jiraatu, fidaahu abii wa ummi. Kheyrin takkallee nuun taane illaa dallana alayhi sallallahu alayhi wasallam, irran nu qajeelchu malee hin taane, nagayaa rahman isirratti haa jiraatu. Jazallahu cannaa khayra maa jazaa nabiyyan an ummatihi. Galata Rabbi isaa haa kafalu, waan nabiyyootaaf kafale ol galata Rabbi isaa haa kafalu nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Sadarkaa masgida deemu qabu nuu hime duuba. Masgida kana li'annahu ree bakka rahmanni Rabbi itti bu'u, bakka malaayikonni Rabbi itti bu'u, bakka khayriin itti buutu, bakka malaayika Rabbi itti nama marsitu. Laa yajtamicu qawmun fi beeytin min buyuutillaah, ummanni tokko mana kana keessa wali qabamee hin taa'u, ka Rabbi faarsan, ka nagayaa rahmata nabi irratti buusan, yoo Qur'aana qara'an, yoo ilmii dhaggeeffatan, hundinuu zikri raayi. Ilmii dhaggeeffattus, Qur'aana qaraatus, zakkartus, masgida kana keessatti qoomiin takka wali qabamtee ta Rabbii ufii faarsitu masgida keessatti hin argamtu. Argamteetuma hoo malaayikonni Rabbii itti marsan malee, akka dalloo manni kun marsu kanatti malaayikan itti marsan duuba. Gofla isaaniitiin asirraa ka'anii ilaa samiidhaa duuba. Rahmanni Rabbii isaanirra bu'u malee hin taatu. Bakka rahmanni itti bu'urraa masgidni. Yaa subhaanallah, bakka nuti itti wal geenyee teenyu maal heddummina siidhaa ala kana laalime. Starbucks maarroo bakka bunatti dhuganii, bakka bashannanaati, bakka namni itti mee laali heddummina bakka namni itti wal ga'u. Torbaanitti guyyuu torbaan ta'u, torbaanitti guyyaa lamatu namni tokko achirraa hin hafne. Achirraa hafnaan dhibame yoo waa du'etti ka beekan lakkoofsan qabdu. Bakki bunaa duuba ka hiriyaan guyyuutti wal agartu, ka yoo nama sana achii dhaban dawwalanii ilaalan, "Aboo, eessa jirta irra?" ka jedhaniin duuba. Takkaa masgiida hulaan eessan baatiin agarre duuba. Laalaa qooda Rabbi, karaan kun isaa laafee, karaan kun olootti ta'e duuba. Bakkiti taa'anii bakka san wal gahan sharruma haasawan, hamtuma haasawan, yoo xiqqaatte haasawa galata irraan arkanne, ka sawaaba irraan arkanne bakka sanitti haasawama. Mana kana laale, bakka malaayikaan marsituu fi bakka shayxaanni itti marsu jechuudha duuba. Laa, garaagarummaa gabroota Rabbii duuba. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Nama Rabbi isa xiqqeesse namni isa guddisu hin jiru jedhan duuba. Xiqqeenya jechuun bar zullul macsiyaa jedhaniini bar. Xiqqeenya irraa guddaan xiqqeenya macsiyaa uffatuuti ati duba. Dilii gonfatuu kan kee duba. Gabricha diliidhaa ta'uu kan kee. Qeensarraa ilaa rifeensaa dilii ba'attee bakka hin fakkaanne argamuu, waan hin fakkaanne haasa'uu, bakka hin fakkaanne taa'uu, nama hin fakkaanne wajji taa'uu mudannaan zullii duniyaarraa si gaya duuba. Waa hunda sii laaffisee karaa kana si cufe duuba. Laalaa bakka namni taa'u heddummina siidha. Kun immoo mana malaayikan itti nama marsitu, ka rahmanni Rabbii irratti bu'u, ziqiin qalbiidhaa ka irratti buutu. Gara masgiidaa deemuudhani tuktabu bihi alhasanaat wa tumhaa bihi sayyi'aat. Subhaanallah, makiinaa tee ooftee gara masgiidaa hogga deemtu, miila keetiin yoggaa deemtu, gara masgiidaa fuula deebite, garuma masgiidaa deemuudhani diliin sirraa haqamti, garuma masgiidaa deemuudhani sawaabni siif katabama. Ee yaa Rabbii keenya, yaa Allah, yaa Rabbi, yaa Allah, arjummaa teetii warra waan kana fayyadate nu godhe. Yaa Rabbi, yaa Allah, laalaa waan namni amata meeqarraa agabe duba. Gara isaa deemuni sawaabni sii galmeeffama duba, gama isaa deemuni diliin sirraa haqamti jaa. Tarkaanfii takka gabrichi yoggaa tarkaanfate dilii katabamaaf duuba. Deemsaa fi galattis, dhaqaa fi galattis duuba. Yoggachi deemus gara masgidaa, yogga masgida irraa deemus. Saxaabii tokko ture jedha, namtichi tokko saxaabaadha. Laa aclamu ahadan abcada minhum ila masjid. Nama isarra masgida irraa fagaatu yeroo san keessatti masgida Nabii sallallahu alaihi wasallam biyya Madiinaa nama namticha san irra masgida irraa fagoodhaa tokkollee hin agarree jee duuba. Nama kanaatu aduu keessa ni deema. Aduu barahaa san gaa ni agarta, barahaa Madiinaa san. Hogga as deemus, hoggachi deemus, dachii gubduu tana jalaa nama gubdu. Ta gubbaa nama gubdu, ta wanni ijatti qabatan tokko hin jirre, tana keessa deema gizee hunda. Maalin je'een jedhe namticha kanaan, sayaa abalu low ishtareyta himaaran tarkabu fi dhalmaa'i warramdaa, sayaa abaluu keenya harruma takka yoo bitatte maal taata? Yeroo oow'aatis ni yaabbatta, hoggaa aduun nama gubdu sanas ni yaabbatta, dukkana keessas ni yaabbattee manatti hin deemta. Harreen dukkana fedhe mana bakka irraa baate wallaaltu ni beeyta akkas. Dukkana fedhe ta quba ija kaayan hin agarre, harreen mana irraa baate wallaaltu yaabbattee duuba deemte manuma sanitti si galchiti duuba. Maaliif hin bitanne je'ee namni tokko nasihaa isaa yaadee je'e. Maal jedhe namtichi kun edaa dubbiin faalla faallaadha. Maa yasurrinii an yakuuna beeytii jambal masjid, ati bar tanaaf odeessita, ani akka nan gammachiifne ni beeytaa, manni kiyya maxxansaa masgidaa ta'uun akka nan gammachiifne beeytaa jedhe. Nuti gizee hedduu oollaa masgidaa arkate, manni isaa oollaa masgida, hattaa kirallee yoo naannawa masgidaa arkanne gammachuu guddoo nu dhaga'ama, ammoo masgidatiin salaannu akkasuma wajji. Bar waan irraa nama dhibu takkaan agarre duuba. Nama manni isaa masgida maxxansaa ka takkaa hulaa masgidaa ol hin seeniin tuulaa akka ta'e ni beeytaa? Bobbaan isaa gara biroo duuba. Maali jennaan bar an waa nawuun gammachiisuu, manni kiyya oollaa maxxansaa masgida ta'uun bar waa nawuun gammachiisuu jeeni. Inni uhibbu an tuktaba lii mamshaaya, ani bar deemsin gama masgiidaa deemu naa katabamuudhan fedha, deebin masgiida irraa deebi'ulleen akka naa galmeeffamtun fedha, bar waa yaabbadhee deemuun fedhu je'an, miila kiyyaan laffa'ee gal ashaaraa akkan faana tiyya dhukkee gubbaa kaayeettiin ashaaraa kaayuu fedhaa bar jee jiruu tiyya keessatti duuba. Ashaaraadhan kaayaa deemaa bar jee duuba. Dubbiin tun Nabi bira geesse sallallahu alaihi wasallam. Akkana jee namtichi kun jennaan, Rabbiin walitti sii qabee, qad jama'a Allahu laka dhaalika kulla. Rabbiin walitti sii qabee, hogga gama masgidaa dhuftuu fi hogga masgidaa deemtullee kheyrii san sii katabuu Rabbiin walitti sii qabe jeen Nabiin alayhi salaatu wassalaam. Wani namticha je'a saniin je'ame sun nu hunda bira jirti duuba. Masgidni gama masgidaa deemuun akkana ulfina qabu ta'e. وفي الصحيحين من حديث أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من غدا إلى المسجد أو راح أعد الله له نزلا في الجنة كلما غدا أو راح. لا لا حديث خنا نبين كenya عليه الصلاة والسلام akkana jee: namni gara masgidaa ganamfate, ganama gara masgidaa deeme, yoo gama galgalaa deeme, waan aduun zawaaluu dura jechuudha. Man gadaa jechuun kun zawaala aduu dura jechuudha. Zuhriidhaaf deemte, subiidhaaf deemte, ammallee ziyaaruma biroo banaa arkattee masgida irra baatee rakaa lama salaattee masgida ziyaaruuf deemte, takkaa'uu saafaya deemte, sa'aa booda asriif deemte, أعد الله له نزلا في الجنة، ربي سبحانه وتعالى جنة خيستي قبسما إسا قبيس، أفري أفري ربي خينيا سبحانه وتعالى ترى إني غنمفتee galgaleeffatu hunda qophii kophaa godhama duuba. Qophiin takkitti waan isirratti argamu Rabbuma tokkichaa beeka. Afeerrii sii dhiyaata, waraqaa afeerrii duuba. Qophii akkanaata jannata keessarratti afeeramta duuba. Yoo qubsuma jannataa bareedduu Rabbi si qunnama duuba. Nuzulan laal. Qubsuma ati qubattu, qubsuma haarawaa sii qophaawa. Lakka ganamfattuun qubsuma haarawaa. Lakka ganamfattu. Yaa subhaanallah. Ilmi namaa yoo akka kana argate, yaa subhaanallah. Maal jedha nabiin hoggana masgida dhaadheessu? Qur'aana darajaa Qur'aanaa himee dhaadheessu. Gaafii dhiyeesse nabiin alayhi salaatu wasallam, barnoota bifa adda addaatiin namaa kenna, nagayaa rahma isarratti haa jiraatu. Gaafa garii akka gaafii godhee kenna. Maal jeen sahabotaan gaaf tokko: mee isin keessaa eenyutu jaalata ganamuuni biraa kanarrattichi bahee gaala gagabbataa dalluu qabu babbareedaa arkachuu, guyyatti gaala arkatuu namni fedhu ni jiraa jeeni. Akkanumalla karumarrattichi baatee gaalan galta. Karumarrattichi baatee gaalan galta. Karumarrattichi baatee gaalan galta duba. Maal goota dalaydaa'uu san booda jiruu akka kana ni feetani jennaan, ee argamaa Rabbii ni feena jedhaniin duba. Akka kanarra akki isaa caalu ganamuu masgida oollaataa jiru ganamfatee ayata tokko qara'uutu gaala san arkaturra isaa caala. Ayata lama qara'uutu gaala lamarra caala. Ayata sadii qara'uutu gaala sadiirra caala. Ayata afur qara'uutu gaala afurirra caala jedhe nabiin alayhi salaatu wassalaam. Ganamuu laaftuti jira afur torba. Li'annoo waa'een gaalaa duniyumarra dhumti. Waa'een kun immoo maa cindakum yanfad Wamaa cinda Allaahi baaq. Laala qubsuma tana arkataa jedha. وفي صحيح مسلم من حديث أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ألا أدلكم على ما يمحو الله به الخطايا ويرفع به الدرجات؟ قالوا: بلى يا رسول الله. قال: إسباغ الوضوء على المكاره، وكثرة الخطى إلى المساجد، وانتظار الصلاة بعد الصلاة، فذلكم الرباط، فذلكم الرباط. ألا أخبركم، mee isinii odeysuu? Istifhaam maal jedhaniin? Tashwiiq, hawwii namatti fiduu jedhaniin. Odoon barsiifne dura dhaadheessuu jedhaniin. Akkanuma lafaa kaatee amma namni akkana harka dalage, akkana harkata, namni akkana dalage jechuurra, mee waan tokko isinii himuu, waan akkana tayoo isii dalagan laala. ألا أخبركم على ما يمحو الله به الخطايا. شوف أسلوب akkaataa barsiisinsa nabii halaale, hawwisiisee himaaf duuba. Mee waan tokko ka Rabbiin dilii isinirraa haquun. ألا أخبركم على ما يمحو الله به الخطايا ويرفع به الدرجات؟ Mee isinii himuu waan tokko ka Rabbi dilii isinirraa dhiquun, ka Rabbi sababaa isaatiin dilii isinirraa dhiqu, ka Rabbiin sababaa saniin amma sadarkaa uf biratti ol isinii fuudhu, maaragii ulfinaa san isinii kennu isinii himuu? Hawwee sahaabaan kheyri fedhan, diin jaalatan, kheyri fedhan, hawwin itti dhagamte. قالوا بلى يا رسول الله. Eeyye yaa ergama Rabbi, nuu himi janiin. Maal jedhe nabiin عليه الصلاة والسلام? Dhiiroo maal himaaf? قالوا بلى يا قال: إسباغ الوضوء على المكاره، إسباغ الوضوء على المكاره. Wudu'a kee guuttachuudha, waliin gahachuudha yeroo lubbuun wudu'a jibbitu, qabbanarraa kan ka'e, baradoo, yeroo baradooti, qabbana bishaanii jira, haalli mijjaawaan ati yeroo feete bishaan qabbanaawaa harkatuu feete qabbanaawaa harkattu, oowwaa harkatuu feete oowwaa harkattu, hurree bakka hundatti mijjaawaami. Dirqama yeroo ati ishaa'ii wudu'achuuf bishaan qabbanaawaa wudu'attuu jira. Dirqama yeroo ati subii wudu'atuuf keessaa'uu bishaan qabbanaawaa wudu'attuu jira. Ka lubbuun tee jibbitu, bishaan kana ufiin tuquun ulfaatu duuba, ka qaamarra si bu'e qaxaxaxaxaxa qaama kan kee kajuu ka dhageessu xiqqo malee duuba. Yeroo akkanaa ta ruuxiin hin feene tana wudu'a kan kee guuttee bakkaan gegeessee bareechitee wudu'atu. Yeroo biroo ree ati uma dhiqatta, wanni sodaachisu hin jiru yoo waan biroo taate malee duuba. وكثرة الخطى إلى المساجد, tarkaanfii heddummeessuudha gara masjidaa, tarkaanfii masjidatti deemtu heddummeessuu jechuu duuba. Irra guddaan namaa sawaaban ka deemsisaa gara masjidaa irraa, hogga masjidatti deemu deemsisaa fagootii jedhan duuba. Wama kana harkatuuf jedhan, namni masjidatti dhiyoolleen tarkaanfii gaggabaabsee, amma akka gartee dafee duraan dhumne gaggabaabsee tarkaanfata jedhan. Tarkaanfii hedduu sanitti akka naa lakkaawamtu jedhee akkana godhaa turan jedhan. Hadiisa kana jala galmeeffamu, namni garii masjidatti dhiyoodhaan manni isaa, nabiin gara masjidaa tarkaanfii heddummeessuu jee je'eeti dafee uf jalaa tarkaanfatee fixuu osoo hin ta'in, xiqqoo xiqqoon akkana tarkaanfii heddummeeffachaadha nama ijibba hadiisa sawaaba kana jala galuudhaaf duuba. Tarkaanfii gara masjidatti deemu heddummeessuu, amma amma masjidatti deemuu jechuudha duuba. Lamaami, وانتظار الصلاة بعد الصلاة. Eega salaata tokkorraa baate, fardii tokkorraa, fardii kan eeggachuu dirqamaa miti. Masgida kee teesse jaajara teessee eeggachuu yaa. Eega fardii duraa kana salaattee irraa baate, fardii lamaanii qalbira si jiraatuu qaba duuba. Isa eeggataa deemta duuba. Wahi gahee jettee laalaa deemta. Eeggatuun kun eeginsa qalbiidhaa kanatu malee, siyaajara masgida kee ta'anii sunummaa abbaan Rabbi isaa kenne ree darajaa guddoodha. Eegaa khayrii guddaa ta'uu mala. Ati hujii teetis hojjetaatuma salaatatti aanu eeggatta. Qalbii keessa jira, qalbira jira. Akkuma qalbiin tee masgidatti hidhaa, qalbiin tee salaatatti hidhaadha. Asriin gahee, asriin gahee ni eeyda duuba. Zuuriin gahee mokkam aboo, zuuriin akka nun dabar, qalbiin tee itti hidhaadha duuba. Wanni kun waan Rabbi dilii namarraa haquu ni jeekam. Wudu'a bareechitee wudatuu gizee ruuhin hin feene. Tarkaanfii gara masgidaa heddummeessuu, deeminsaa fi gala. Salaata eeggatu eega salaata tokkooti. فذلكم الرباط فذلكم, tunummaa wardiyyaadhaa miijee bardu. Wardiyyaa karaa Rabbii keessa dhaabbatanii miijetun. Hay, wardiyyaa karaa Rabbii keessa dhaabbatuun bar amrii laafaa dhaame. Sadarkaa takka sadarkaa guddotte hisaabamturraa. Tuni ree waan je'anii himan waa qabdi tuni wardiyyaa nama karaa Rabbii keessatti wardiyyaa dhaabbate ta'uudha je ruuhii isaa qodhee nama dhaabbate jechuu duuba. Laa ilaaha illallah Muhammadan Rasuulullah Laa ilaaha illallah Muhammadan Rasuulullah. Laalaa masgida darajaa inni qabu masgidatti deemuun sadarkaa qabdu. وفي صحيح مسلم أيضا من حديث أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال من تطهر في بيتي ثم مشى إلى بيت من بيوت الله ليقضي فريدة من فرائد الله كانت خطوتاه إحداهما تحط خطيئة والأخرى ترفع درجة. يا سبحان الله يا هد من سوابا yaa xiqqeenya nama isa dalagu yaa heddumina sawaabaa yaa xiqqeenya nama dalagu yaa namni dalagu hin jiru xiqqaadha yaa guddina sawaabaa duuba namoota irraa hedduu jira ka haalli kun isaa mijjaa'u duuba dhuga namoonni rabbiin haalli kun isaan mijjeeysiin hiree masgidatti deemuudha saata jam'aa shanan masgida salaatuudha namni harkatiin tuulaadha duuba ammoo akkuma san warri rabbi isaanii mijjeeyses tuulaadha duuba meeqaan tam ka waan kanarraa agabe duuba Maal jedhe nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam man taxahara fi beeytihi namni mana isatti wudu'ate qulqulleeffatee wudu'a isaa bareeffate thumma mashaa ilaa beeytin min buyuutillaah gama mana rabbii deeme mana rabbii mana malee haa ta'u masgidu mana rabbii haa ta'u duba masgida ganda baluu masgida baluutiimi mashaa ilaa beeytin min buyuutillaah liyaqdiya fariidatan min faraa'idillaah Fardii Rabbiin isarra godhe takka geessuudhaaf deema gara masgidaa hogga deemu duba. Salaataaf deema. Fardii Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa isarratti godhe tana firraa geessuudhaa deema duba. Hogga deemu kana duba. Maal ta'e namtichi kun? Tarkaanfiin isaa lamaan takka dilii isarraa buufti takka sadarkaa isaa dabalti duba. Akka reefu hadisatti himne hogga miila mirgaa fudhate darajaatu Rabbi biratti ol fuudhamaaf. Hogga miila bitaa ol kaase diliitu irraa harca'a duuba. Akka baalli mukarraa harca'utti dilii irra. Allah yaa ummata keenya. Diliin namarraa bu'uu jechuu kana waan laafaa seetanii? Dilii jechuun kun bar yakka tokko ka ati Rabbitti yakkite jechuu. Xiqqaa ta'us guddaa ta'us. Lakkuma yakki ati dalaydu guddaatiin adabbiin tee guddoodha duuba. Adabbii maatii wajji adda si baaftu. Adabbii mana hidhaa si galchitu. Adabbii qabeenya maallaqaan adabamtu. Adabbii ruuhii tantee itti dhabdu lakkuma wanni ati balleessite guddaatiin duuba. Amma namoonni akkanaa kun mee fakkii takkas ilaal. Namoonni amma adabbiin irra jirtu keeziin galmeensaa bakka murtii jirtu bakka itti gaafatamaa takka jirtu. Adabbii adda addaatiin duuba hidhamuu fi du'uu fi horii horii waan adda addaatiin qabamte. Hangam takka namni sun yaada? Hangam takka wanni sun isa yaachisa? Yoo waan akkanaa gootee akkana hojjettee akkana dalayde adabbiin sun sirraa kaafamti waan ju'u televiziyoonaa fi gaazixaa fi waan adda addatti gad lakkisanii dhagaye duuba meeshaa ammayyaa hundatti. Namni badii akkanaa yakka akkanaa akkanaa akkanaatiin himatame yoo yakka akkanaa akkanaa akkanaatiin qabamee jiru yoo waan akkanaa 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 gootan yakki sun isin badiin sun isiniif dhiifamni godhama yoo jedhan yaa subhaanallah salfitti hin dhaabbannu boru ganama yakka akkasii rabbitti yakkitee jirta barate Xiqqarraa ilaa guddatti yakka umrii ibidda si hidhu, yakka sa'a yakka sa'a 24, yakka amata dhibbaa, yakka amat kanaan si adabsiisu, yakka umrii tee si jeesu ka ibidda si hidhu yakkinee jira Rabbii keenya subhaanahu wa ta'ala. Waanuma kana dalaguun Rabbiin yakka san sii araarama yoggaa jedhan maaliif nama bakka kana dalagu dhabne duuba? Maal taane naafi ati? Maatti fayyadachuu dhabne? Abdallah ibn Mas'ud deebisaa kana kenne duuba. Bal tu'thiruuna alhayaata addunyaa wal-aakhiratu khayrun wa abqaa. Aayaata kana qara'ee Abdallah ibn Mas'uud sahaabiin kabajamaan kun duniyaan Isin jiruu duniyaa filattanii ka aakhiraan irra caaltu aakhiraa dhiiftanii jiruu duniyaa filattan aayaata jiru kana qara'eeti. Bar duniyaa waan qabdu xiqqoo qabdu baaftee nama agarsiiftee jedhe, waan bareedu hunda tanas niin qaba, tanas niin qaba, tana magaalaaf dhiheessite duuba. Aftee laale namuu duuba. Biliclicii tana dachii guutee arge namni hundi. Maashaa Allah je'ee irra qubate duuba. Harreen caffee argatte. Waraabessumaa dhufee nyaata jedhan galuun beektu jedhani beektaa. Harreen hoggaa caffeen itti tolte, dheenni itti tole, yoo dheyxee abbaan galche malee galuun beektu, hin quuftus. Oduma isiin citaa kana dheeddu achitti ooltee guyyaa halkan seentee waraabessi itti dhufa duuba. Akkasii bar namni duniyaa irratti hafe kun hundi isaa akkasii bar. Harree caffee harkatti san ta'e. Aakhiraan ammoo waan qabdu dhoysiteet tanas niin qaba, tanas niin qaba, tanas niin qaba, tanas niin qaba dhaadheessite duuba. Dhaadheessaa, subhaanallah, dhaadheessaa karaa adda addaatiin dhaadheessite duuba. Yaa jannata, yaa qananiisaa, yaa waan adda addaa, yaa dayma waan nyaata, yaa waan dhugan, waan silaa ilmi namaa itti bashannana jedhanii bashannan hunda, darajaa waan gurri namaan dhagayin, ta ijji namaan argin, ta qalbiin namaa waan akkanaatu jira jettee numa yaadin, duniyaa gubbaa wama akkanaatu uumamee jiraa'uu yaadin, waan sanin gabroottan kiyya a'dattu licibaadiya saalihiina maa laa eynun ra'at walaa udhunun sami'at walaa khaxara calaa qalbi bashar. Kanan gabroottan kiyyaa qopheesse, waan takkaa ijji namaan argin, waan takkaa gurri namaan dhagayin, waan takkaa qalbii namarra yaa'in dhaadheessu seente duniyaan duuba. Namni tanuma ijaan argu tana qabateet waan dhokate san firraa dhiisee je. Bal tu'thiruuna alhayaata addunyaa wal aakhiratu khayrun wa abqaa. Kanaatu waan guddaa kanarraa fayyadachuu nu dhoorke, yaa obboleeyyan islaamaa duuba. Kunigaa sadarkaa masgiinni qabu bifa kanaan nu agarsiise duuba. Lamhatun an taariikhi binaa'i ilmasaajid. Yoo xiqqoo mil'anne, uf duuba achi deebinee seenaa jaarmaya masgiidaa, akkamii argame masgiida wanni jedhamu duniyuma tana irrattu waan jedhamu, waa xiqqoo uf duuba deebinee yoo laalle, لقد وضع الله سبحانه وتعالى للناس أول بيت من بيوته في الأرض بمكة المشرفة. Jalqaba mana ibaadaadha, jalqaba masjiida, mana ibaadaa Rabbi itti gabbaran, Rabbiin gabrootaaf lafa kaaye biyya Makkaa kabajamtutti jalqaba mana ibaadaadhaaf dachii irratti argamee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala lafa kaaye. Jalqabni masjiidaa achirraayi duba. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala Quraanatti dubbate duba: "Inna awwala beyti wudi'a linnaasi lalladhii bibakkata mubaaraka mubaaraka wa hudan lilcaalamiin." Durri mana ibaadaadhaaf dachii tanarra godhamee akka namni Rabbitti abbaduuf, akka namni fuulatti deebi'ee Rabbi gabbaruuf, akka namni keessatti illee Rabbi gabbaruuf, durri mana dachii tanarra lafa kaayamee ibaadaadhaaf lalladhii bibakka, isa Makka jiru saniiya, ka barakaa qabu, mana qaceelloo, bakka qaceelloon irraa burqitu, burqaa qaceelloo, burqaa tooxiidaa, burqaa ilmii, burqaa kheyrii, burqaa jannataa, yaa subhaanallah, mana irraa burqitu jechuudha duba. Makka Almukarrama mana sani jee duuba. Humna tirikaa iimaanaa, humna tirikaa, humna ifaa, humna ifaa iimaanaa jedhaniin. Humniti ifaa iimaanaa, humniti ifaa jabduun takka hoggaa bakka takka godhamte, naannawa tokko godhamtee ifaan achirraa raabsame, biyya takka keessa, biyyallee biyya birallee dabree dowlaa birootiif hin raabsame. Biyyi Makka akkas humni tirikaa jabduun, humni ifaatuun ergamiinsa dura Nabi Muhammadiin sallallahu alaihi wasallam humniti jabduun takka ta ifaadha Makkal Mukarrama dhaabbate, ta ifaan irraa duniyaa guutuuf ife duuba. Litunzira umma alquraa waman hawlahaa, litunzira umma alquraa, muumittii magaalaa duniyaa akka dinniintuuf, waan moggaa isii jirus. Yaa muumittii magaalaa jeeni bar, umma alquraa jeeni bar. Magaalota duniyaa gubbat dhalate kana dhiyoo tana akka adurretti ijarraa buqqe, ijarraa baqasa. Washington, Washington DC yoo feete, Berlin yoo feete jee, Paris yoo jee, London, hundi siidha bar. Magaalota dhiyoo tana ijarraa baqaysan akka adurreetti bar. Shuuf, ummal qura, muumittii magaalaa duniyaa jeen Rabbiin bakkaan akkasii yaadi namticha muslimaa. Muumittii magaalaa duniyaadhaa duba. Umma alquraa waman howlahaa, waman howlahaa, kaabaa kibba bahaa fi dhiha, bahaa fi dhiha, kaabaa fi kibba, waman howlahaa jeeni duuba. Hundi siidhaa waan naannawa Makkaa jiru duuba. Ganda qariyaa naannawa Makkaa jirtu duuba. Yaa subhaanallah, shuuf tasmiya akkatti Rabbi lafa kaa'e ilaal, subhaanallah. Awwalli masgiida godhamee masgiida saniya. Maal jee Ibnu Kathiir rahimahullah? Yukhbiru Allahu ta'ala anna awwala beyti wudi'a linnaasi, ay li'umuumi nnaas li'ibaadaatihim wa nusukihim yaxuufuuna bihi wa yusalluuna ilayhi wa ya'takifuuna cindahu lalladhii bibakka. Akkana jee Rabbiin, akkana jechuu isaati jee Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala. Durri mana dachee kattiin xawaafan, ka keessa itikaafa ta'an, katti fuula deebi'anii abbadan, dura Rabbiin mana ibaadaaf dachii tana gubba kaayee mana gartee Makkaa sanii jee duuba. Taariikhul masaajid laal, bakka irraa ka'e ilaali, fageenya shuf zamaan zamana abbaa keenya Ibraahim. Waan har'a guyyaa keessa tolfamee miti. Amantii dheertu sansalanni sii dheeraadha, tahaanni sii dheeraadha. Amantii abboota, amantii dullattii abbootaa, ta Aadam, ta Nuuh, ta Ibraahim, ta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amantii san harkaa qabna. Haada dheeraa qacceensaa kunoo abbaa keenya Aadamit dhaabbattu ka qacceensaa takka nu harka jirtu jechuu duuba. عن أبي ذر رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله، أي مسجد وضع في الأرض أول؟ أبو ذر kana jee: yaa ergamaa Rabbi, dachii tanarraa durri masgida lafa kaayamee kami jennaan, قال المسجد الحرام, masgida kabajamaa ta'e masjidul haraam ka Makkaa sanii nabiin naan jeeya. Yaa subhaanallah, laala qaceelfama. قلت ثم أي؟ San booda yoo, yaa ergamaa Rabbi? قال المسجد الأقصى, masjidul aqsaadha, ka amma Beyt Almaqdis kana duuba. Makka akkuma ati beeytu, masgida Makkaa naannoo Makkaa tana abbaa keenya Ibraahimiitu bu'ureeyse duuba. قلت كم كان بينهما؟ Masgida Makkaa kanaaf masgida Aqsaa kana jidduu zamana hammamii jira jennaan, قال النبي صلى الله عليه وسلم 40 سنة, amata 40 jee duuba. ثم أيما أدركتك، أينما أدركتك الصلاة, bakkuma salaanni itti si dhaqqabe hunda salaati, darajaan achuma jirti jee nabiin صلى الله عليه وسلم. Maaliif Makka jiraachuu dhabe jettee, maaliif Madiinaa jiraachuu dhabe jettee, maaliif masjidul Aqsaa jettee sitti hin dhagayamin duuba. Bakkuma salaanni si dhaqqabde salaati, darajaan sanumaa jee duuba. Cufti namaa Makka taa'uun hin taatu, hundi namaa Madiinaa taa'uun hin taatu, hundi namaa Beetal Maqdis taa'uun hin taatu. Dhuga bakki sun bakka Rabbiin darajaa itti godhesu. Ati bakkuma salaanni si dhaqqabe salaati, darajaan sanumaa jee duuba. Warra achi jiru wajjin atis salfiin tee galanni haa darajaan wal dabartuu malee, atis warruma sanii wajji jirta duuba. Irra caalaan masjida akka waliigalatti masjidul haraami duuba, لأنه قبلة المسلمين, addeela muslimi deebi'ee salaatu, ورمز التوحيد, mallattoo tawxiida, mallattoo qulqullina ta xaaharaadha, mallattoo ikhlaasaa, ibaadaa Rabbii qulqulleessu ture caalaa masjida masjidul haraami. Salaanni tokko ka masjidul haraam keessa salaatan salaata 100,000 ka masjida biroo salaatan irra caala duuba, fardis tahee sunnas tahee duuba. Yaa subhaanallah, salaanni tokko ka masjidul haraam keessa salaatan salaata bakka biroo salaatan masjidul haraam irraa ala jechuudha, salaata 100,000 irra caala. Haadha kun masjidni irra caala masjida ichitina gubbaa jiruuti. Khatti aanu sadarkaa fi ulfinaa fi ibaadan isa keetti jabaatuu keetti masjida nabii keenyaa ka Madiinaati صلى الله عليه وسلم, ka nabiin harka fiitin asasee, harka fiitin bu'ureessee, harka fiitin jaaresan. Salaanni isa keessa salaatan بألف صلاة فيما سواه, salaata naannawa biroo salaata Madiinuma taheetu ka masjida nabii san irraa alaa, Madiina irraa alaa, huduuda irraa alaa keessa salaatamuu salaata 1000 irra caala duuba. Salaanni masjidul Aqsa salaatan ammoo khatti aanu sadarkaa sadaffatti masjidul Aqsa, masjidal Beyt Almaqdis, ka nabiin صلى الله عليه وسلم qiblaa duraa godhatee itti salaate gaafa ergame, ka nabiin صلى الله عليه وسلم israa fi mi'raaja achiin irra bahe, masjida ulfaataa taarika dheeraa islaama keessa qabu, Rabbiin isaa bilisoomsu, sadarajaa sadaffatti isaatu jira. Salaanni isa keeti salaatan ammoo salaata bakka biroo salaatan salaata 500n irra caalaya. Masgida sadeen Nabiin keenya sallallaahu aleyhi wa sallam duniyaa keessa laa tushaddu rihaalu illaa ilaa thalathati masaajid. Masjid al-Haraam, Masjid al-Nabawi, Masjid al-Aqsa. Duniyaa tanarra bakkiti namni fe'atee itti deemu ziyaaruudhaaf, bakkiti namni itti fe'atee itti deemu itti abbaduudhaaf, bakka sadeen tana malee duniyaa tanarraa hin jirtuu yaa. Maqaa ibaadatiin, maqaa kheyrii barbaadutiin, maqaa sawaaba galmeessutiin ka itti deeman. Ammoo maqaa ilmii barbaadutiin yoo biyyaa baate, maqaa naggadaatiin yoo biyyaa baate, maqaa adda addaatiin namni biyyarraa numa deema duuba. Ree sun haajaa birooti. Bakkiti ziyaaruuf itti deeman duniyaa tanarraa bakkuma sadeen tanaa jira. Hin dogoggorinaa ummata islaamaa duuba.